Gararraan jira miila koo jala jirtu maal taatu natu si danda'a jedha forwaaqe. Hojis kan jedhutu sirraa waca. Halkanis sirraa waca guyyaa sirraa waca. Kana mandaa'u jiran akkamitti riyaa kee keessa deemta siin jedha. Goofticha akkasinaan jedha. Firdii sirraa kaasa. Firdii sirraa kaasa. Galmees nan jijjiira. Hinduutu simbaddus natu si danda'a. Waan si garrama boleetti dana kan kuma sitti qabu dibiniin deebi'ee kuma isaa ciniira. Galmees si jijjiira. Si jedha fuudhee qulqulluun nama gatamee itti lafu taatu. Gammadettis nagaan si haa ta'u. Maal si jedhe? Gammadi nagaan si haa ta'u. Nagaan ati garuu. Yes. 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 Naketi. Jaagamte. Yashoo. Maaltu sitti dhufaa jira namichi? Analan. Umasina nesamo mata tenalo. Yesus gooftaadha. Amen. Maatii sadii kun hin jiru. Yesus gooftaadha. Bara nagoota natti barbaachisu godhan beeki mana keessa jira faara. Wanti kun nakoo baalle. Nagaan raabasiif kenna. Gammachuu raabasiif kenna. Siin jedha gooftaan machaa. Miila keessan hiika. Harka keessan hiika. Waan gatii qabnetu gatii siif godhata. Siin jedha simbisoomsa siin jedha gooftaan. Wal jedhi dhaabbatu. Simbisoomsa siin jedha. Waan gatii qabne harka kee irratti gatiin godhaa. Hin misoomta siin jedha. Maal jettee jiraata? Hin misoomta. Waan gatii qabne harka kee irratti gatiin godhaa. Siin jedha furri qulqulluun. Anaan laala. Harka kee balleessitti naaballatee raayidii. Itti dabali. Itti dabali. Ashuu barsiiftee beektaa? Barsiiftee beektaa waan ta'e? Karaa kanaan ta'a jettaa jechuudha. Baalee gorsaan gadi barsiisaa jechuudha. Dhaqi kana caalaa nama isa guddaa umuriidhaan siggituudhaan malleessi caalutu maalan godha akkana maalan kana godha kana na barsiisne siin jedhee nama si gaafata. Nama barsiisu taata. Nama qajeeshu diinagdeedhaanis gaa'elaanis nama qajeeshu taata. Harka kee irratti waan gatiin qabne gatiin itti godha. Siin jedha gooftaan arraa kaasee eebbaa machaa Yesus gooftaan. Akka keessa sochoofadhaa waaqayyo lafarra jira ilaali. Tidak bala waaqayyo lafarra jira ilaali. Maqaa Yesuusiin ijaaramaa galaa hidheera. Isayyaanis ittaan deemana milkaa. Maalirraa dhiifteetta? Kottume? Maal dhiifte boleettii ko? Yaaddattaa? Yaaddatta moo maali? Maali? Dachaa lamaan si deebisee. Afurri qulqulluun akkas naan jedha. Kan yaaddee gararratti yaaddee akka qalbiin kee akka gabbatu naan jedha. Abjuu kee galmaa nan ga'a. Isa taa'anii yaadan miti. Kan yaaddee gararraatti naan jedha. Qalbii kee nan gabbisa. Nama kaayyoo abjuutti milkaa'e taata. Siin jedha afurri qulqulluun. Hin beeku barbaadaa hin haftu. Dirreessiif kenna. Siin jedha afurri waaqayyoo. Jabeessee ammas akkas naan jedha. Ilaalaa dura keetti nama ilaalaa hawwuun taatu. Isa ilaaltuu siif kenna. Wanti na laalime. Waaqa kee kan eeggatu. Baratti mucaa. Mucaa qabdu. Dhiira qabdaa. Sossobiitti nama leejiif. Jedhiini. Kootu mucaan nana irratti boolu. Waan nama jedhe kana qabadhu.
yeroo itti fayyadama. Yesuus gooftaadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin fayyaa galaa hidheera. Ilaa maqaa Yesuusiin fayyaa galaa hidheera. Alqabeera harka wal bira qaba harka wal qabadhaa. Istiraatejii biraan kanadha. Akkana naa jedhetti daali. Waaqayyo yeroo kanatti si yaadda qophooftee taa'ee. Kadhannaa keef deebii laachuudhaaf si yaadda Waaqayyo. Achuma taa'u ija keessa walirra buufadha. Ija keessa walirra buufadha. Ija keessa annan kadhadha. Nan kadhadha. Akkanumatti namoota hin gammachiisa. Afurri qulqulluun irra dhufa. Waan nama garramu nama buukii Nigilbaankii buukii daldaalaa irratti horii dhangala'ee nama gammachuu guddaa gammaduun arga. Galanni Yesuusidhaaf haa ta'u. Achinuun fadhaatu maal ta'a? Ilaa afurri Waaqayyoo irra dhufa. Sagal sammuu gammachiisa. Inni kaan lapheessaa gammada. Inni kaan afura milkaa'inaati. Inni kaan afura fayyinaati. Walumaan kana nuti namoota gammachuu kolfaa tokkotu isaaniitti dhufa. Achuma taa'aniitii hin jammaru. Gooftaatu natti dubbataa jira. Maaliif kan inni agarsiisa gooftaa jennaa? Dirreen fide naan jedha Waaqayyo. Gammachuu fide naan jedha Waaqayyo. Milkaa'ina fide naan jedha Waaqayyo. Ilaa warri maqaa keessan ilaa badee maqaa ishee maqaa keessan ammayyaa ooleera. Warri jarraa biyya laashaa galtanii dadhabdan gara maqaa kaasaa milkaa'eera. Warri hojii barbaadanii dadhabdan irraa kaasee hojii sirna malkaa bara goreera. Warri hidheedhaan rakkatan gara maqaa fayyaa galaayeera. Warri mana qabdee bara dhufu mana ijaarrataa'eera. Warri maqaa keessan namni kaasuu didee maqaa keessan aadaa goreera. Haati abbaan obboleessi gadaa sinaa barbaadaniireera. Amma duufatam daleeraa kabajamaa'eera. Gammachuu kolfatu namootatti nu godhuma ta'anii kolfu. Dhimma isaaniitu xumura argata. Ajandaatu xumura argata. Kadhannaatu xumura argata. Yoo deeman dhimmi isaanii xumuramaadha. Yoo dubbatan dhimmi isaanii xumuramaadha. Yoo kadhatan dhimmi isaanii xumuramaadha. Fidannan gooftaatu. Eelaan maqaasi. Carraan isaanii jalaa kan qabame. Eebbi isaanii kan qabame. Afura gammachuu kadha. Afura gammachuu kadha. Iddoo jirarraati tokko lama sadii in gammachiisa. Afura gammachuu afura kolfaatu namootatti dhufa. Ilaana gartuu olaa jammaraa jira. Fuudhaatu mana jiraa isaa namoota sangaa. In gammachiisa, in gammachiisa. Walumaa ta'anii aseesee baasa. Aseesee baasa. Ilaana arga duuba sana sinan arga. Walumaa ta'anii gammachuu jirti namma. Namtokkitti isaan turu. Qabaatiin garagaratti aseesee baasa. Atatee kadhaamuudha. Barri kan saariiti. Walumaa ta'aniitti kolfu. Gammachuu guddaa tokko milkaa'ina tutti namma. Aseesee baasa. Kaatanii gargaartanii yeroo nama gargaaramanii maali. Aseesee baasa fi aseesee. Atateera amma yoo jiru fayyina isaaniif gammachuu gonfaa hojii kan nama hojii argachuudhaan fidi mana namaatti kan rakkatan mana namaatti deemanii kan rakkate odoo ta'anii gonfatutti nama hin gobachiisa. Kaasaa akka namoota achi jiran obbireen dabarsiidhatti jiru faduutti galatu iddoo jirarraatti haa mul'atan. Iddoo jirarraatti haa mul'atan. Dhimmi keenya qabameera. Seenaan keenya dhokateera. Firaan dagatamne irra kan jiran. Fira gararraatu birmata. Fira gararraatu birmata. Fira gararraatu birmata. Fira gararraatu birmata. Ilaaleen argaa. Fira gararraatu birmata. Ilaaleen argaa. Ilaaleen argaa. Qabiibiti gara kanatti aseese. Qabiibiti gara kanatti aseese. Qabiibiti. Macarreessaa ela abdii kutannaa isa dhumaarraa. Lubbuu sadi jira. Sadan isaanii sama kolfa guddaadhaan loloo ta'anii qasaqasanii kolfu. Jireenya isaaniif adeemsa isaaniif isa dhumaarra jiru. Ilaa qabiibidi odoo ta'aniitiin kolfu nama sadin argaa tokko harkeera ka'eera amma lama toofa iddoo jirarraatti haa mul'atan. Iddoo jirarraatti haa mul'atan. Haa mul'atan. Mana isaaniif kan yaaddaan. Dhala isaaniif kan yaaddaan. Bultoo isaaniif kan yaaddaan. Har'a guyyaa galataati. Har'a baratu isaanii dhufa. Rakkina isaa irratti baratu dhufa. Dhibee isaa irratti baratu dhufa. Lubbuu lama gidduu naa deema. Afurri qulqulluun natti maa jira. Gidduu deemaatiin fuudha. Ilaa in gobachiisa. Ilaa mucaa kanarraa butii. Nan arga. Yes. Akkana raasaa isaanii.
Yes. Amma yuna mata gargaaru jira jinuu fadhaa kanadhaa. Wantichi kana fuura qulqulluuti. Daseen kaadaa fadhaa sin hin jenne. Iddoo ta'anitti gammachuu golfaatutti galaine. Kunoo milikkita harka Waaqayyo argaa jirtu. Yes. Elaan mana dhaggeeffadhaa. Dubartii mana qabdu tokko jira. Mana ishee keessatti nagaan qabdu. Gammachuu kun qabdu naan jedha gooftaan. Namni madda nan gargaara naan jedha. Naa eegaa iddoo teessutti kolfaa machoofti. Kolfaa machoofti. Kolfi kun isa kolfa ina barraa galu miti. Yoo galtu sin komalti, yoo hojjettu sin komalti. Nagaan kenna naan jedha gooftaan. Gaa'ela ishee keessatti nagaan qabdu naan jedha. Nagaan kenna mana keessatti nagaan qabdu. Nagaan kenna naan jedha gooftaan. Iddoo jirtuudhaati dubartii kana. Walii keessa madiitti wal dhaggeeffadhaa. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Nagaan ajaja. Manni ishii duwwaan ta'u, qadaadu goonni waan ta'u, kanaa booda harki ishii duwwaan ta'u, boorsaa ishii duwwaan ta'u. Haa mul'attu iddoo jirtuudhaati. Haa mul'attu iddoo jirtuudhaati. Haa mul'attu iddoo jirtuudhaati. Haa mul'attu iddoo jirtuudhaati. Eeyyen. Eeyyen. Ilaa dubartii mana qabduudha. Akka tasaa gara furri qulqulluudha. Ishiin gad jechuu dandeessi. Maddi keessatti eegaa kaasaa. Ilaa gammachuu kana ajajeera. Dubartii mana qabduudha. Gammachuu kana ajajeera. Nagaan kenna irraafan kenna naan jedha. Nagaan raafa gammachuun raafan kenna naan jedha gooftaan. Maqaan ishii gadi jedhu qaanoftu naan jedha. Salphinaan deddeebitu naan jedha. Mana ishii ilaala naan jedha gooftaan macaafur isaa. Mana ishii ilaala naan jedha. Dubartiin kun haa mul'attu. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Haa mul'attu. Suuraa daatiin qabaaf baasaa. Sirraan galu gammachuun kun ashoo elaan masnan argaa. Qixan dhaabbadhu kanaaf qixa kanarraa nan argaa. Harka dhufeet akka dubartii dhadhaa sammuu nama muuduun argaa. Nagaan siif ta'eera gammadaa jiraatta. Gammadaa jiraatta. Gammadaa jiraatta yeroo jennu nan argaa. Maali jennaan nagaan kenna naan jedha. Inni muudu kun harka kootu nagaadha nan muuda naan jedha gooftaa. Haa mul'atan isaanis. Haa mul'atan isaanis. Ajajeera. Tokko lama iddoo jiraatela gammachuu galfa kana guutaman. Ajajeera. Ajajeera. Nan argaa ajajeera. Gammachuu kana machaa galaa. Gammachuu kana machaa galaa. Gammachuu kana machaa galaa. Yes. Dalam cayo semati kana kas. Kaya dapat lebih ke kapan? Analai. Lama sadi. Cuma you dapat akhirnya tidak. Akhirnya naga maju ikam ilkai nakaya. Lebih kabat nama sadi. Yes. Balbala mo kun nafto, haramu kun nafto bane shipin. Ormi sitalu karanke fagoda. Karafago balbala sabane shipin na. Sittin cufamu karaan siin jedha furri qulqulluun deemsi kee karaan kee fagoodha. Balbala banee siif kenna. Karaan inni sitti agarsiise karaa irra si qajeeshe namni sitti cufuu hin danda'u. Siin jedha furri qulqulluun. Lammaffaan immoo obboleettii nagaan raafa si dhaala. Sirra darbee immoo maatii kee qullaa hundumaaf ta'a. Nama nagaa namatti lallabu nama nagaa namaaf laatu taata. Arraba kee bisa gaadiduu kee bisa. Nama guddoota akkasii jedha gooftaan. Kana duwwaanitti gaa'elatti yooti nama boqotee jiraatudha. Gaa'ela beektaa. Gaa'elatti yoo nama boqotee jiraatudha. Gaa'elaanuu si deebisa.
balbala cufamaan bana karaan kee fagoodha. Karaan inni maleessii kenne namni hin cufu. Siin jala furri qulqulluu taa'ee dalarti. Saantara kottaa kaasaa. Kaadhaa badhaasi. Kaadhaa badhaa lafti si daabale. Namni sun tuqee jiru fuula gootichaati. Dhaabbata akkatti sallabaati. Akkatti dhaabbata. Dhaabbata akkatti. Maaliif jedhe? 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 Maaliif jette ta'u? Maaliif jette ta'u? Atoo? Atoo maaliif jedhe? Anaan laalaa. Harka keessanitti qaba. Biyya alaatti mana bareedaa obboleessa obboleettii gaarii sinii ajajeera. Innachi xabuurichi sin tuqee sin argate kun ammas sin hin dhabiin. Hamba kolfitanii gaggabdanitti sinitti ajajeera lama sadii. Gaggabaa golfa kana. Hin qabdu. Gaggabaattiin satattedhaati. Satattedhaattiin gaggabaa. Satattedhaattiin gaggabaa. Satattedhaattiin gaggabaa. Golaketi goliko, malaketi maliko, sibira gargariko. Yesus gooftaadha. Kottatti obboleettii dhaqaa warri kaan dhaqaa ta'a. Seevis mana kee keessatti irruun hin jiru kanaa booda manni keessa guutuudha. Gooftaan mana kee ilaala mana keesseedha. Kan barruu harki kee qabate hunduu eebbifamaadha. Guutuun siif godha. Siin jala gooftaan. Dhaqisii beera. Maal ta'e? Ammuma maal gochuun dandeessu? Warraaqu hin socho'u. Mee akkas godhi kametti saba kanatti qabame sochoos ilaala. Ammuma kana fayyaa dhuftee garuu maal ta'e? Maaltu yaa jira dhaayitaa biraa? Maaltu dhufe? Fayyaa dhuftee garuu ammayyuu mayyaa. Fayyinni koo dhiigasaati, fayyinni koo. Amma sirra jira. Fayyinni koo dhiigasaati. Sadaqe. Dhaqeem. Innaati. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Yesus gooftaadha. Wajjin deemina. Sagalee guddaadhaan nama dhiyyaa keessa deema. Sagalee guddaadhaan
Sagalee guddaadhaan si jechaa jira. Sittan dubbadha. Sagalee guddaadhaan yeroo nama hiika sabe. Jee si jechaa jira. Sagalee guddaadhaan. Sagalee guddaadhaan allama hiika sabe. Yeroo kenneera sagalee guddaadhaan eebba mucaa kanaa karaa tambisuudhaaf itti argamteetta. Sagalee guddaadhaan yeroo nama hiika sabe. Salphaatiif garaa lafaa jala gadi gadi. Sammuu kee mana nagaa si'aata. Ishii jabaadhu karaa dhummoo falmii qabda. Gooftaadhaaf galanni haa ta'u. Harka keessa sochoosa waaqayyoon wajjin jira jedhanii. Nee namni nigibbaankii irraatii ani buukii baabadheen qaba namni jedhu buukii daddaala warri qabne harkanatti agarsiisa. Harkanatti agarsiisa. Ani waan dhagee abbaa isaan beeku kallattii isaa kan hin beekamu erga buukii keessa irra galee booda dawwalanii waan amma kanaa si ergine jedhanii namatti haasaatu jira. Kan dhagee gooftaatu natti dubbachaa jira. Amma akka seeni qarraa baarraa qaba kibbarraa seeni irra kaabale. Ameen. Maqaa Yesuusin kan ameen ameen eegal qabeessa. Dhugaamaatti bichaatti walagan. Ameen. Wal jedhee mucayyoo shaafii marattisa. Beekumsa fuudhuu baay'ee rakkasaa nutti agarsiisu. Namni amma na dhukkuba namni jiru rakkasaa nutti agarsiisu. Amma ammatti nu dhukkubaa jira. Na dhukkubaa jira. Kan jedhu goota seesichuudha. Nagaasii baatu. Maal jedhu? Biyya adijate gammachuun guutamaa maqaan kee ajajamu Yesuus koo Waaqa jaalatamaa. Gola adijate gammachuun guutamaa maqaan kee ajajamu Yesuus koo Waaqa jaalatamaa. Kanaafan burraaqa guddaan atti tolee boolla rakkina koo Waaqayyo tokko. Agalatoomu maqaan kee agalatoomu maqaan kee agalatoomu maqaan kee agalatoomu maqaan kee agalatoomu. Baay'eessa dhiiga hoolichaati maqaa Yesuus Kiristoos. Dhibee taayifoodii taayifeesi. Baay'eessa. Yes, hin jiru si keessa. Maal si godhu? Maal si godhu? Mesti lupa. Pergi nalani me boletti kesabati nalani sitena kesabati nalani Barigesa, Yesus Kristus. Jangan kisah, bagi Yesus.
Fayyikari maqaa Yesuusitti. Sagalee guddaadhaan siin jechaa jira. Dhibee keessa fudhate. Tolfa. Isa dhumaatiif. Jaalatee garaa lafaa jala gati. Eega Yesuus Kiristoos foon ishii lafa ishii keessaa badi. Dhagna ishii nyaattee gabbite keessaa badi. Keessaa badi.